Oromiyaan hammam akka bal'atu matsaafarraan dubbifne an keessuma deebiin beekaa jechuudha. Waaqoo Guutuu faa wajjinis akkuma amma fuulaan wal beennu kanan Waaqoo Guutuu faa, Dubroo Waaqoo faa, Aliyyee Cirrii faa, Waaqoo Luugoo faa akkuma isin beeku kanatti wal beekna. Oromummaan akka itti yaadaniidha malee dhiiga namaa miti. Waa'ee Dambidolloo Yuunivarsiitii kana na gaafatta gaa. Guyyaa 21 miillaan adeemee Finfinneetti gale. Sayyoo ja'anii fi torban Anfilloo jechuun abaabilii fi akaakilii durayyuu ture. Makkoo Bilii Oromoodha. Gammachuu Magarsaan jedhama. Kanan dhaladhe laa gaaruma Maa'oo karaa garasii fuullee Alakuu gaaruma jalatti hin dhaladhe. Akka lakkoofsa Awurooppaatti 1953tti hin dhaladhe akka kan Awurooppaatti. Akkuma Second World War, waraanni addunyaa lammaffaan xumurame nin dhaladhe jecha, isuma booddeen dhaladhe. Waggaa 9niin biyya kanaa bahee Gimbii dhaqee, Gimbii immoo waggaa 9n taa'e, achittiin elementary baradhe. Gammachuu Magarsaa jechuun namuma asitti dhalateedha. Asitti hin guddanne, Gimbiitti hin guddadhe. Hiriyoonni ani qabus ijoollee Gimbiiti baay'een isaanii. Achi immoo Finfinneedhaan deeme. Finfinneetti immoo high schooliin baradhe. Booranas waggaa 2n taa'e. Arsii keessa waggaa 2n taa'e. Baalee, Harargee, ijoollee Harargee immoo wajjumaan guddanne. Ijoollee Finfinnee, ijoollee naannaa Shaggar, warra akka Mokonnin Baayisaa, warra akka Taayyee Morodaa, warra isin hin beekne, ijoolleen hiriyaan wajjiniin dhalan. Warra Finfinnee baay'eetu jiru, maqaan isaanii kan hin dhahamin amma har'aattuu jechuudhaaf. Gimbiitti immoo namni dhugaadhumatti seenaan silaa dagachuu hin qabne amma har'aatti dagatamee jiru, yoo dandeessan mana tokko maqaa isaatiin moggaasuu qabdani, Mitikkuu Waaqoo jedhama. Mitikkuu Waaqoo. Wal'aansoo Oromoon qabe keessatti abbaadhaaf ilmaan kan itti wareegaman, manni isaanii warri itti diigame warra Waaqoo Bajjeenaati. Mitikkuu Waaqoo Haramaayaa Yuunivarsiitii irraa graduate godhee Qellemii fi Gimbii Awuraajjaa walitti bunnaa boordii ta'ee buna amma argitan kana hundaa kan misooma isaa irratti qooda guddaa qabu Mitikkuu Waaqoo kana. Mitikkuu Waaqoo duwwaa miti, namoonni gara Ejjetaan faan jiru, Ejjetaa Fayisaa Roorroo. Eeyyee, ijoolleema Gimbiiti. Ijoolleen Gimbii kun baay'ee ijoollee jajjabduudha. Amma abboomaa Mitikkuu warra dura wareegaman jechuun ilma Mitikkuu Waaqooti. Kanaaf iyyuu ankoo gaa jireenyi koo Qellemitti dhaladheen, Gimbiitti guddadheen, Finfinnee dhaqee, Finfinnee irraa Arsii dhaqee waggaa 2 Irshaa Limaatii Kaaduu jedhan sana keessa hojjedhee, achi immoo Nageellee Booranaa dhaqeen, Nageellee Booranaa immoo waggaa 2n taa'ee. Oromiyaan hammam akka bal'atu matsaafarraan dubbifne an keessuma deebiin beekaa jechuudha. Waaqoo Guutuu faa wajjinis akkuma amma fuulaan wal beeknu kanan Waaqoo Guutuu faa, Dubroo Waaqoo faa, Aliyyee Cirrii faa, Waaqoo Luugoo faa akkuma isin beeku kanatti wal beekna. Gaafa isaanii galanii Jaagamaa Keellootti harka kennatan achiin jira. Kan gaafas footogiraafii kaases anuma. Ani gaafas Nageellee Booranaan jira siin jechuuf. Kanaaf iyyuu Biyya warra Raayyaa kanas researchiidhaan yoggaa Abbaa Lambeertoo namni jedhamu tokko Kaatolikiidha. Qeesii Kaatolikii. Addana aaddoo kana ture. Na waggaa 18 sayyoo kana haxanna'e faranjiin kun Daachiidha. Afaan Oromoo akka anaaf akkuma Abbaa Filiippoos fa'aa itti nama afaan Oromoo beekuudha. Waggaa 11n wajjiniin hojjedhe aadaa Oromoo qorachuu irratti isaa wajjin. Egaa sun eegan Jimmatti hidhamee mana hidhaatii baheeti bara Dargii. Baruma Dargii sana immoo yeroo lafti awwaajame, awaajii sana hojiirra oolchuudhaaf Qillima Awuraajjaa የመሬት ይዞታ ስራ አስኪያጅ kan asitti shuume ana. Kanaaf iyyuu gabaree maabarii amma isin har'a jettan kana, gabaree maabarii kana waradaa kurnanuu keessatti iyyuu, awuraajjaatti immoo ጠቅላላ gabaree maabarii kana kan dhaabe ana. Ani yeroo sana atoo bulchiisi Wallaggaa Kifilaagar jedhan suni atoo Abiyyuu Galataa ture. Atoo Abiyyuu Galataatu silxaana የክፍለ ሀገር ዋና አስተዳዳሪ naa kenne. So silxaanni koo awuraajjaa መሬት ይዞታ duwwaa otoo hin taane, firdi shangoo akka dhaabnu, warra kunoo taaxaaqii moo maal jettan kan firdi shangoo kana wajjin hojjetan akka poolisiitti isaaniin kan dhaabee, gabaree maabarii kan dhaabee ana. Calqabasaa yayyabasaa jechaadha. Kanan fakkaadhaa ni Gammachuu Magarsaa jechuun kanan fakkaadhaa. Bara Dargii gaa asitti du'a natti faradan. Du'a natti faradaniin miillaan irkaa bahee guyyaa 21 miillaan adeemee Finfinneetti gale. Bara Dargii. 19 akka lakkoofsa Habashaatti 1968 jechaadha. 68. Eeyyee. Sana booddee immoo Jimmattiin hojii misoomaarra ture, safaraa piroogiraamii jedhanii, safaraa piroogiraamii sana irratti amma nooraa dildila Gibee Qallaa anaatti karaa kiiloomeetirii 42 fi dildila sana anatti ijaarsise. Motor eega nuyi ijaarree finne immoo Dargiin dhufee xoolla'ii nurkaa fudhatee wattaaddara ማሰልጠኛ godhate. Duraan garuu misoomaaf jedhameeti kan Lutheran World Federationiin fund godhee ittiin hojjennee jechaadha. Eegasii achii baheen Dargiidhuma kana baqa keessan Keeniyaa deemee, Keeniyaatti egaa undergraduate digirii isa duraa hojjedhee, achi immoo baheen biyya Masrii dhaqee, biyya Masrii waggaa 2n taa'ee, biyya Masriitti immoo biyya Ingiliziitti na jijjiiranii, biyya Ingilizii immoo waggaa 8n taa'ee, achi egaa waa'eedhuma aadaa Oromoo qorannaarra tureen achitti University of London lafa jedhanitti PhD waa'ee Oromoo kana irratti hojjedhe. Achi deebi'ee dhufeeni Yuunivarsiitii Finfinneetti barsiisaa ta'ee qaxarame. Yeroo muraasaa fi na shuumanii turanii Finfinnee Yuunivarsiitiitti, innis hin milkoofne, natti duulanii hojiidhaas na ari'anii, achi isaaniin baqadheen dhufee addana Meexxii kanatti lafuma abbaa keenyaa irratti mana ijaarradhee addana taa'aa ture. Kana Gammachuu Magarsaa wanni inni fakkaatu siin jechuufi. Amma dhiiga kan kee yoo marammarane, ati dhiigi kee Oromoodhaa? Maal jechuudha dhiigi Oromoo jechuun? Oromoon akka itti yaadanidha. Oromoon aadaadha, seenaadha, afaani, argaa dhageettiidha. Oromoon Gadaadhaan bula malee gosaan miti. Gosa jechaan dhiigaan miti. Dhiigaan wal hin lakkaa'an. Warri akka familyitti wal lakkaa'uun jira. Garuu dhiigi faranjii amma tokko, kan Jarmaniitiif kan Ingilizii tokko. Jarmanii maaltu Jarmanii taasise? Afaan inni dubbatudha miti. Ingilizii maaltu Ingilizii taasise? Afaan inni dubbatudha miti. Suwidinii maaltu Suwidishii taasise? Afaan inni dubbatudha miti. Oromoo kan Oromoo taasisu afaan inni dubbatu, aadaa inni ittiin bulu, safuu isaati, sammuu isaati. Oromummaan akka itti yaadanidha malee dhiiga namaa miti. Sayyoo ja'anii fi torban anfilloo jechuun abaabilii fi akaakilii durayyuu ture. Ja'an sayyoo yeroo jedhani ilmaa akka Oromoon himutti gaa. Isa kana warri saayinsiidhaan immoo qoratu symbolic anthropology wanni jedhamu jira. Akki namni itti yaadu kun symboliidhaan yaadama. Warri isa beeku amma asitti isiniin ifan ibsa yonnaa jedhe technically ta'a. Garuu akkuma Oromootti yoo dubbanne, sayyoo ja'an jechuun ilmaan abbaa lamaati. Ilmaan akkayyuutii fi ilmaan dullachaati. Akkayyuu niitii sadii qabaa jedhan. Niitiin sadan akkayyuu haadha galaanii, haadha awuutii fi haadha awuu, haadha galaanii fi haadha alakuuti. Haati alakuu arfan alakuu, ijoollee afur deessee jedhu. Haati galaan ijoollee saddeet, torba deessee, tokko saddeettassoo Tuulama kana guddata, Soddoo irraa fidanii guddisanii jedhan. Haati awuu sagal deesse. So warri kuni sadan akkayyuuti. Haati dullachaa immoo arfan laaloo, haati laaloo afur deesse. Haati daallee shan deesse. Haati garjeedaa 12 deessee akkanatti lakkaa'u. So warri haadha haadhaan lakkaa'u kuni garanni gammi sadii, gamanni sadii walitti meeqa? Laala, haadha alakuu, haadha awuutiif haadha galaan meeqa? Sadii. Haadha daallee, haadha laaloo fi haadha garjeedaa meeqa? Sadii sadii walitti meeqa? Sayyoo jahan jechuun warra kana. Isa kana irratti gosaan immoo addaan ba'ee awu sagal, salgan awuu kuni sirbuma keessa yoo jedhamti, yemaalagii dirree salgan daarii awuu hamman ofii hin jirree akkan gaarii hawwuu, waan akkana jedhanii sirbanii. Na kun hundumtuu matsaafa keenya kan irraa xaqqabnu. Amma wanni walaloon ittiin sirban kun hundumtuu source documentiidha. Isuma xaqqabneeti isumarraa seenaa katabuun hin danda'amaa sin jechuu fi ja'an sayyoo jechuun kana fakkaata. Torban anfilloo busaaseedha. Baddee baddu, iddoon ijaan baddu, ja'an sayyoo har'ayyuu jira akka yaadaatti. Wanni guddaan immoo yaada sana. Yaada sana malee an dhiiga keessa marammaree ati Oromoodha, ati Oromoo miti wanni jedhan hin jiru. Sayyoo ja'an kana fakkaataa. Akka Oromootti sayyoo jahaanii gadaa maccaa keessatti lakkaawama. Oromoo gaayoo shanan keessa jira. Macca jechuun warra fardaati. Farda yeroo ooftu maal jettee oofta? Mac jettee oofta miti. Kanaaf iyyuu Oromoon uummata seenaa qabudha. Asii immoo warra Qaallitti gallabuutu warra bokkuuti jedhu. Kunoo yabaloo, amma yabaloo jedhan kana beekta miti. Yabaloo miti maqaan sun. Kuni yabaloo jechuun yaa'a bal'oodha. Lafa amma mana tamaarii doonaa doonaa jedhaniitti ijaaran, harawwi sun lafa jahan sayyootiif torban anfilloo itti wal gahee seera muratudha. Yabaloo miti. Amma yaa'a bal'oo isa Boorana keessa jiruun Yaabeelloo jedhan. Isa as jiruun immoo Yabaloo jedhan. Seerri Oromootti, afaan Oromootti inni kunis yaa'a bal'oo kan Booranaan jedhan sunis yaa'a bal'oodha. Lafa gadaan itti wal geessuudha. Abbootiin gadaa shanan lafa itti wal gahanidha. Akkanattiin quba qabaadhaa jechuuf. Dambidolloon durumayyuu sentarii gadaa ture. Si galee sentarii gadaati. Kunoo yaa'a bal'ooni lafa amma Yabaloo jettuun kuni sentarii gadaati. Faranjii biyya kana dhufe kanas Ingilizootatu fide. Karaa Gambeelaa kana deemtee beektaa? Gambeelaa fi karaa Buree. Boongaa lafa jedhan beektaa? Eeyyee, boongaa irratti gommaa muka gommaa gommaa makiinaa kana irraa tolchan muka gommaa achi dhaabuu pilaanteeshinii calqabee ture warri Ingilizii. Yeroo sana Kaartuumii fi Gibxi irraa Girikoota walitti qabanii fidan as. Boongaa irratti warra achi qansarraatanyaa irratti kanaaf kaappoodhaaf jedhanii faranjoota Girikoota Armanoota maal kana achii fidanii dhufan. Boongaa otoo plantation rubber plantation kana hojjetanii waraanni ka'ee wannichi kufe. Kufee jennaan warri Girikii lafa dhaqu dhabee asiin gaara kanatti achi ol ba'e. Yeroo addana buna immoo Oromoon ofii dhaabbatee waan funaanee dhuga. Buna kana biyya lafaa itti gurgurachuudha jedhanii warri Girikiitiif warri Ingilizii addana gama amma lafa awuraajjaa Gizaatii Baarrikottee ol iddoo iddoo sanatti Sefeeriyaan kampanii warra akka Abbaa Caaliifaa eenyu Pitaaraa Girikii warra akka Dimitirii warra akka Dimitirii Valandiis warra akka eenyunni Abbaa Caffee faa abbaan Caffee kun immoo Iluu Baaborii dhufe Girikiidhannis warri kun asitti buna nagaduu calqabanii Sefeeriyaanii wajjin Gammadaa Ashuudoo faa. Gammadaa Ashuudoo beektaa? Abbaa buna shawaan beektanii? Gammadaa deema. Buna mataatti baatanii Gambeelatti geessu. Asii quunnaa quunnaa lama mataatti baatanii tamuunni 10 fudhatan. Innaa akka kanattiin iddoon kun iddoo nagadaas ta'aa dhufte namni baay'een immoo gidaamiidha. Bara Dajjaaj Jootee. Dajjaaj Jooteen qilee nama buusa miti. Dhagaa daakuu dugdatti nama hidheeti maal jedhu qambarrii. Isa baqa immoo gidaamiin akka jirutti buqqa'ee baqatee dhufee asitti gale. Akka kanatti Dambidolloon guddataa guddataa deemtee Sidaammis, Oromoonis, Gidaamiinis, Maa'oonis, Maaloonis asumatti wal arge. Naannaa kana gaa waradaa Sayyoo, kan Anfilloo, kan Hawwaa Galaan kuni, Tajjoon kuni, Laaloo Qilee kuni, waradaan kurnanuu ana jala jira. Ijoolleen tamaarii waradaa kurnan kanaa dhufu. Innaa Atsee Sayifa Ari'id jedhani. Afaan Girikiiti wanni kun hundumtuu. Nuyi Girikiidha moo maaliifitu maqaa nu hin beekne maaliif nutti moggaaftu? Dubbiin jedhu ka'ee xabii meeqa ka'ee xabbaab noo jedhanii iyyan. Innaa ani gurbaa Alamuu Shuuyii kana wajjin dabdaabbee tsaafne yeroo sana eenyu የወለጋ ትምህርት ቤቶች akkana ጽሕፈት beetii kan ture eenyu jedhama maqaan isaa isa eenyu jedhama maqaa Yahudaa wayii qaba. Innaa isattis katabneeti. Namicha isa addana jirus dhugeeffachiifne sa'ifa ari'idii keessanii lafa namni hiikaa isaa beekutti geeffadhaa. Nummoo asii namicha maraataa tokko qabnaa. Oliiqaa Dingil kan jedhamu kan Xaaliyaaniidhaan lole jennee maqaa Oliiqaa Dingiliin ammoo ga'uu jennee maqaa Oliiqaa Dingil jenne. Isarratti taphiin meeqa ka'ee anaasitti du'a natti faradan. Sana duwwaadhaaf miti waa'ee lafaas keessa jira, waan baay'ee keessa jira. Garuu maqichichi deemee deemee maquma Oliiqaa Dingil ta'ee amma kunoo dhalootaa dhalootatti darbee as ga'eera. Bara meeqa ture? 67. 67. 1967 akka kan Habashaatti. Anyway, wanni isin har'a gootanis, wanni isin har'a gootan dhaloota dhufuu fi implication qabaa jechuudhaafi. Kanaaf iyyuu maqaan sun akkanatti jijjiirame. Makkoo Bilii Oromoodha. Lafinni dhufe Calliyaa lafa jedhan beekta, warra Calliyaa kana noonnoodha. Bara isaatti seera Oromoo kan buru Makkoo Biliiti. Innaa asitti egaa akkuma amma maa'oodha, jinniidha, maalxisoodha, yeroo sana siribshaadhuma akkanaa wal wallaaluma maadu waraanni ka'ee Makkoo Biliiti kan dhufee waggaa 8 biyya kana taa'ee gadaa badde kana sirreessee seeraan akka namni buluuf abbaa bokkuutti tolchee, abbaa gadaa shananuu deebisee, gadaa jeeqame jeequmsaa baasee biyya kana sirreesse. Inni dhumaa waggaa 400 fi wayi dura kan waan kana godhe Makkoo Biliiti. Haati Makkoo Dhaaccii Turaa jedhamti. Abbaan isaa Bilii Daardaraati. Seenaadhuma isaa yeroo caafan maqaa abbaa isaatii iyyuu hin beekan. Maqaa haadhaa dhiisi. Innaa Makkoo Bilii seenaa Maccaa kana keessa nama kaleessaati. Kaleessa gadaa badde akkuma har'a badaa jirtu kan. Har'as namuma akka Makkoo Bilii sana barbaada biyyi. Nama deebisee gadaa kana deebisee yayyabu. Innaa Makkoo Bilii gadaa baduu geessee, ka 60 baduu geessee deebisee kan yayyabee Makkoo Bilii jedhama. Kan inni yeroo si gadaan inni keessa keessa jiru gadaa Maccaa kana centeriin irraa dhufe immoo Calliya. Calliya kunis egaa maqaa lafaa maqaa lafaa duwwaa miti. Calliya jechaan caliidha. Harargee keessa jira caliin. Calii Calanqoo jechuun dhageenye calliyuma innis. Waa'ee Dambi Dolloo Yuunivarsiitii kana na gaafatta gaa. Institutioniin ijaartan kuni gara fuulduraatti biyyaaf handhuura aadaa isaatii, gadaa asii badde, yaa'a bal'oo asii badde bakka bu'uu danda'a. Bakka bu'ee biyya kana deebisee seeratti tolchee fayyaa isaatiif, jiruu jireenya isaatii fi hundee yayyaba ta'uu danda'a. Beekumsa uummata kanaa irratti yoo ijaarame biyyi ijaarame jedhama. Malee beekumsa keetiif kan isa kanaatiif kan koo irratti ijaarra yoo jedhan nama hunda keessa hin jiru. Akka kanatti hin beekanii, akka kanatti hin sirreessanii, yeroo dheerina keessa dhaloota itti aanu dhugaatti guddisanii dhaloonni itti aanu dhugaadhaan biyya ijaaree guddachuu dandeenya. Jalqaba isaa gaariidha. Manni isin ijaartan hundumti isaa bareedaadha. Namni keessa jiru yaada qabaa, yaadi isaa sun immoo bareedaadha. Isa jedhus wajjiniin itti yaaduu barbaachisaa jechuuf. Indigenous knowledge'n as duwwaa miti kan jiru. Inna biyyumti hundumtuuyyuu indigenous knowledge kanarratti ijaaruudhaaf. Kun immoo akka biyya lafaatti iyyuu curriculumii qaba. Nama curriculumii sana beekutu curriculumii isaa qopheessa. Kan Oromoo kun immoo akkamitti kana akka aadaatti akkamitti kana keessa galee baratama? Akka amantaatti akkamitti kana keessa galee baratama? Akka uummataatti, akka afaanitti akkamitti kana keessa? Laal, wayi tokko beekuu qabdu. Uummanni Oromoo biyya lafaa keessa number one. Biyya lafaarraa gosa afuritu jira. Akka afaaniitti Cushitic, Indo European, Niloticiidhaa fi Semiticiidha miti? Gosa arfan kana jira. Sana keessaa Cushiticiidha Oromoon. Oromoon immoo Cushitic warra jedhamu kana keessaa warra naannaa keenya Afrikaa continentii kana irra jiru keessaa 75% Oromoodha. Kana quba qabdu. Kanaaf iyyuu yoo Oromoon bade, afaanni Kuushiyyuu wajjiniin bada. Biyya lafaa keessaa afur keessaa tokko hin badaa jechaadha, beek. Yoo Oromoon bade, Kuushtu wajjiniin bada. Maaliifi Kuush kan jennu kana keessaa 75% Oromoodha. Yuunivarsiitiin kunis kana akka objectiveii isaa ta'e tokkotti qabatee ijaaru, uummanni akka ijaaramu kanaafi yayyaba buusuu qabdu yoo akkanatti beekanidha. Rakkoon tokko maa inni akkan argutti amma funyoo wal'aalaan nan beeka jedhee xaxe beekaan danda'een hiiku. Zigalee dubbiin keenya kun yeroo baay'ee wal'aalaatu anatu beeka jedhee xaxa. Isa kana immoo isin centerii beekumsaa waan taataniif itti gaafatama guddaatu isinirra jira. Isan beekne baradhaa, isan beektan qulqulleeffadhaa. Yoo akka kana ta'e, kun bu'uura guddaadha biyyaaf. Oromoo duwwaadhaaf miti. Biyyuma guutuudhaaf iyyuu qorichaa sin jechuudha. Dhalooti dhufu kun immoo waan hojjetu beekumsa irratti ijaaruu qaba. Beekumsi sun immoo beekumsa bu'uurri isaa kan uummatichaa ta'uutu irra jira. Humni kan uummatichaa ta'uutu irra jira. Anyway, dubbii bal'aadhatu inuma tuttuqne malee, really waan organized ta'een dubbanne, waan organized ta'e dubbachuudhaaf curriculumii qaba. Gara fuulduraatti indigenous knowledge isin jettan kuni curriculumii qaba. Dura maal baratu, ittaansanii maal baratu, ittaanee maaltu barata, akkamitti ijaaramaan curriculumii qaba. Na curriculumii sana follow godhanii godhuu danda'uutu irra jira jechaadha institutioniin keessan kun. Waan natti fakkaateef waan an beeku hamma namni tokko ta'u ta'eera. Gosaafis, golaafis, biyyaafis waan namni tokko ta'uu danda'u ta'eera. Sanaafi balaa hundumaa danda'eera. Ani maaliif dhuftee naan jedhaa jirte, lammaffaan dhufu. Na dhowwuus immoo hin dandeessu. Innaa ankoosi kana dudduuba manni koo beekta miti, meexxii karaa alakkutte, eeyyee, loomicha qaallitti jedhu waan hin sunu. Oromoon dirqama guddaatu irra jira. Uummanni afaan Oromoo kana dubbatu uummata afaan Kuush dubbatu keessa 75%tu Oromoodha. Yoo Oromoon ofuu baduun badiin oolchin, Oromoon badee na warri kaanis wajjin bada. Kanaaf uummanni Oromoo kan isaas jabeessee, kan ollaa isaas gargaaree, waliin mari'atee, jabeessee, wal jabeessee, gaafa Afrikaa kana akkamitti akka ijaaramu irratti karaan inni itti wal argee mari'achuu danda'uu fi murteeffachuu danda'u karaan qophaa'uufiitu irra jira. Waan Oromoon hamma har'aatti ijaaree kana deebisee walitti suphatee, yayyaba isaa miidhagfatee, qajeelfatee, akkuma Makkoo Bilii gaafa duraa godhe sanatti gadaa haaromfatee, aadaa ofiitti deebi'ee, warra isa fakkaatu wajjin naannoo gaafa Afrikaa kana ijaaruu danda'a. Akkanatti quba qabaadhaa jechuudhaa fi curriculumii isaa develop godhuu barbaadu yoo ta'e immoo inni topicii gara biraadha, yeroo gara biraa dubbanna.